Hedduun dhiira teenyaa yeroo fuudhaaf deeman ka daakuu hin qabne daakuu hin qaba. Baaburri kunis keenya ka nama agarsiisu jira bar. Makiinaan tunis teenya tana qofaa miti. Efiseer tokko kara Finfinnee kute sunis gana dhufa siin garsiisa. Sunis bobba kute san qofaa miti maal. Ka akkanaalleen ka baadiyyaa keessa bobba'ee jira. Dukkaanni kunis keenya, wanni tunis teenya, manni kunis keenya jee namaa kan nama agarsiisuu jira. Subhaanallah. Dubartiin saahiba horiiti jedhanii dubartoota keenya hin sobamina, hin sobamina. Horiin jaalatinaa, nama imaana qabu jaaladha. Horiin jaalatinaa, diin jaaladha. Namni har'aan tana fooqii magaalaa galee ijaaru jiru kun hundi miskiina. Gaafa dhalatu qulla dhalate, huccuu takka qaama irraa hin qabu. Guyyaa keessa Rabbiin kenneef. Irra hedduu namarra magaalaa galee makiinaa babbareedduun deemuu, irra hedduu namarra fooqii ijaaree mana babbareedaa keessa galuu mee gaafadhaa, kaleessa harree yaabbatan qabaachuun turre. Kaleessa kophee uffatan qabaachuun turre. Hedduu isaanii osoo lafa deemanii qeensi irraa buqqa'aa ture. Baadiyyaa fagoo irraa miilaan lafa magaalaa deemaa turan. Rabbiin guyyaa keessaa irraa jijjiiree dabarsee fi magaalaa galchee nama fooqii ijaaru taasise. Ka warri isaanii baadiyyaa mana citaatuu hin qabne. Ka warri isaanii baadiyyaa tasaa keessa galan. Siif galaami? Addunyaa Rabbiin namaa kanna. Imaanni jiraannaan Rabbiin nama badhaasa. Imaana laalladhu. Hedduu nama magaalaa keessa jiraatu kakaleessa mana bareedaa qaban. Kakaleessa yaabbii bareedduu qaban. Kaarra miskiinawanii hannaa fi sadaqa baan garta. Qabeenyi ka Rabbiiti. Addunyaan ta Rabbiiti. Fiixeessa. Fiixeessa ganamaati. Ni dhufti, ni kutti. Fiixeessi ganamaa aduun itti baanaan ni dhabama. Ka dhabees ni hirkata, ka qabuus ni dhaba. Addunyaan laalin, Rabbii kee laali. Diinii jecha nama miskiina ka imaana qabu filadhu, obboleettiiti. Hanga yoo namni si shawwada. Hanga yoo namni manni kun kunoo keenya, fooqiin tun taabbaa kiyyaati jee waan namaa si garsiisee si fuudha. Hanga yoo namni makiinaa namaa si garsiisee si fuudha. Hanga yoo namni baabura namaa si garsiisee kunis keenya jee tanaan si shawwadee si fuudha. Wallaahi, nama jaarsa jalaa bee hoggaa namni mana kanaas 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 keenya jee garsiise jaarsa isaa dhiisee nama akkasii jala deemuufaa jira. Subhaanallah, imaanii dhabamuurraa. Aboo obboleessa, saarraa yaadattu, warra Nabi Ibraahim hin yaadattu? Nageenya Rabbii irratti haa jiraatu. Ka Nabi Ibraahim yeroo takka toohida himuu isaatiif jecha ibidda darban, ka yeroo takka hidhanii kan godhan, ka yeroo takka isaa fi isii waliin olii gad ari'an, ka namni imaana qabu isaan lamaan malee hin jirre, isaa wajjin biyyaa baatee biyya mootummaan zaalimaa bulchu tawayii dheeyte, mootichi badiitti dalaguuf gaafa isii barbaadu, Ibraahimii wajji rakkachaa ooluu hin dandeewwan, eega mootichi kun anumaahuu jaalate, isaa wajjiin hin jiraadha jettee mooticha jalatti hin galle. Subhaanallah, rakaa lamatti salaattee hoggaanni badiitti dalaguuf jiru Rabbii tokkicha ofirraatti kadhattee, "Yaa Rabbii kiyya, haraam akkanatti hin dalayne, namichi kun narraa dhorkettee," Rabbitti himattee Rabbiin sakaalee namicha irraa lafaan dha'u ture. Silaa irra si taate, isaa mootii, isaa qabeenyi hundi harka isaa jiru, isaa biyya bulchaadhaa jiru, jaarsa keetii namni rakkisaadhaa jiru, jaarsa keetii baqataadhaa ka'umaa harkaa hin qabne, yoo Rabbi taate malee kawaa takka hin qabne, ka Rabbii wajjiin wal tahuun, toohida Rabbii himuun gandaan wal dhoorkitee kophaa siin deddeemu, silaa isa dhiiftee tujjaara aangoo qabu kana jala galta turte. Hanga namni kana si shawwata. Qabeenyi waan takka keessa hin jiru, obboleettiiti. Ta Rabbiitu irra caala, diin Rabbii irra caala. Diin Rabbii filadhu. Diin Rabbii filadhu. Waa hunda caalaa wani waa namaa godhu, addunyattis ta'e akhirattis namni kan milkaa'u sodaa Rabbiitiin. Diin Rabbii kanaani. Wanni Rabbiin addunyaa tana gubbaa jaalatu diin kana. Addunyaa Rabbiin kaafiraafis ni kanna, muslimaafis ni kanna. Nama badaafis ni kanna, gaariifis ni kanna. Waan isiin faayidaa hin qabneef. الدنيا لا تزن عند الله جناح بعوضة. Gooflaa bookee Rabbi biratti mizaantu addunyaan. Osoo addunyaan Rabbi bira sadarkaa qabaattee kaafira bishaan hin obaasu jira. Rabbiin waan isiin faayidaa hin qabneefin akkanatti itti gadhiisu jira jaabar. Siif galaami? Rabbiin addunyaallee nutti haa kennu. Wanni siin ju'an, namni addunyaan si shawwadaan waliin, obboleettii tiyya. Nama salaata sitti hin dhiifneetu addunyaan si shawwadee warra keessan jalaa si fuudhee siin kuta. Jaarsa kee faa jalaa si fuudhee siin kuta. Ati hangama kana shawwadamta. Addunyaa feetii jee namni kamii addunyaan si shawwada? Diin hin feetu. Diin feetii jedhanii namni diin hin faa haasi ambar nama akkanaati, nama akkanaati, nama kitaabaati, nama Rabbiiti faa jedhanii mi'aa sitti haasawanii. Akka ati diin hin feene wallee si beekanii addunyuma sitti haasawan dur irraa kaasanii hanga irraa. Kunoo manni kunis keenya, makiinaan tunis teenya, tunis teenya, tunis teenya. Haay, gurri kee hangan takka kee dhadhaabbata addunyaa dhageenyaan wulii jala kuttee jechuuti. Saaramte. Hanga yoo namni kana si shawwata. Obboleessa kiyyaatis wanni siin jiru, namni karaa dheeraa wajjin deemuudhaaf taa'u walitti hin kijibu, waliin shawwadu, waliin sobu. Manni foon harreetiin ijaarame hoggaa waraabessii usni jigaa jenna. Bultiin kijibaan ijaaramte karaa sobaan dabran deebiin nama dhiba. Akkuma jaan hoggaa gartee mana galfatte, intala tana mee mana keessan san dayinaa hiqinu kaas yoo siin jette, akkam gootee geessita? Mana namaa geessita? Mee makiinaan teessan san ittiin bashannannee xiqqoo akkanachi kunnee deebinoo siin jette, isaa fiddee yaabbachiifta? Akkam goota? Namaa kuteenii fagaateen jettaa ammoo kam jettaan? Hin galtuu makiinaan manatti zalaalama dhuma teessi. Haa obboleesso, naman sossobin, naman sossobinii. Dhugumatti hime yeroo kiyya, wallaahi wajjin hin turtan akkana kijibaan. Yoo jiraattan torbaan tokko wajjin teessan, osoo sanuu torbaan tokkichaa sanuu guyyuu si gaafattu, mee makiinaan teessan san hin dhuftuusa, mee manni keessan nun geessituusa. Mee maarreen ga'een san hin dhuftuusa? Mee maal oduma akkana si gaafattuu torbaan tokko mataa gara si galchitee wajjin jiraattan booda hoggaa waan san dhabde tanuma darsa guurrattee hirriba si dhiiftee dhaba mataatu godhata duuba. Hoggaa hirribaa kaate sii fi kaartoona mana keessa ciisu malee waa takka hin gartu. Darsa ta'uu godhattee kutti halkanuma kan lafa si dhiiftee. Namatti hin kijibin adeeroo kiyya. Nama sadiitti hin kijiban jetti Oromoon. Nama sadiitti hin kijibaniya. Eenyu namni sadeen kun haadha mana fi ittiin kijibanii karaa dheeraa wajjin deemuu deeman waan taateef. Dubartiin waan guyyaa tokko ati siif hin godhetteen itti kijibdi. Waan godhuufii hin dandeenye tanaan sii godha. Dahaba akkanaatiin sii bita. Waan akkasiitiin sii bita. Tanaaf saniin sii godha. Kijibni akkanaa maa barbaachisa yeroo kiyya. An miskiinaa waan takka hin qabu. Garuu rabbii kiyyarraa abdiin qaba fuuldura kanaa kannu. Yoo rabbiin kiyya naa kannee waliin nu dabarsee nu duroomse wannin sirraa achi kaayyadhu hin jirtu. An mataan kiyyaa'u keeti ta waan biraa inuun gaafatin jii kana jajjabeessi haadha mana keetii. Kanaa achitti immoo tanaan sii godha. Dahaba saniin sii godha. Kuma hanganaan sii kanna. Maaliin sii kanna. Ka qarshii takka kiishaa hin qabne. Nama sossobuun hin barbaachisu. Nama sossobuun hin barbaachisu. Akkanatti bultiin deessan bultii waartuu sirantuu hin taatu abadan abadan akkana wajjin jiraachuu hin dandeessan. Haadha manaa yoo guyyaa tokko wayin sii bitattee itti kijibde umrii isii guutuu amma 100 illee yoo geesse waan san irraanfattu sumarraa eeggatte ajaa'iba waan sitti ta'u ittiin kijiban nama akkanaa ilma fiillee ittiin kijiban jetti Oromoon. Kijiba sirraa dhaalee hoggaa gabbee dhaddacha dhiiraa taa'uu hin danda'u. Dhaddacha dhiiraa wajjin taa'ee caa dhiiraatti dhiira keessa taa'ee kijiba mucaan kee. Maaliif kijiba sirraa bareemi sirraa dhaaleemi waan sirraa dhaale san hanga fedhe yoo guddatellee caayaa dhiiraa yoo dhaabbatellee hin dhiisu numa kijiba jechuudha. Obboleessa fiillee ittiin kijiban obboleessa kee har'a rakkadheetiin jira akkanattiin qabamee rakkoo akkanaa keessa seenee jira yaa rabbii yaa obboleessa kiyya na dhaqqabe jettee amma itti oote dafee anaa dhufu haajaa akkanaan na baasettee kijiba akkanaatiin yoo isa bira fidde inni waan qabu takka quban qabu if darbee obboleessi kiyya du'ee jee ce'a dhufa. Ati immoo garuu teessee kunoo rahaa ajaa'ibaa godhu jirta. Maal taate maal taate siin jaa boona ittiin dhuftan akkuma daftee na dhuftuuf akkana siin jee haajaa akkanaatiin qaba akkana akkas naa ta'e jettaanii bara. Ah yaa baluu keenya akkana na goote uumma keenya akkana na gootee jaa. Ganaa yoo fardiin dhugaa tan si qabatti illee sitti hin dirmatu gurbaan kun. Nama sadeen kana ittiin kijibanii jenna. Nama hundattuu hin kijiban nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi aboo kijiba irraa fagaadhaa kijibni kara jallinaan nama qajeelcha. Jallinni kara ibiddaan nama qajeelcha jedhanii namni kijibu akka ibidda seenu nu ibsanii jiran. Haadha mana keetii ta karaa dheeraa wajjin deemuu teessu. Ta wajjin turuu fi wajjin horuudhaaf teessu ittiin kijibnii dhugaa rabbi itti himi. Manaas hin qabu. Sharaa dirannee wajjin sharaa jala galla jenna. Maal qaba rakkoo? Rabbiin namaa kanna. Wallaahi rabbiin namaa kanna. Addunyaa rabbiin namaa dabarsa. Namni ka beekee tolfate hin jiru addunyaa tana. Namni dalagaa dhiisee hiyyoome hin jiru. Ka dalagatee guddate hin jiru. Rabbiin nama guddisa. Isa dalagatuun isa hin dalagannees. Nama hundaahuu rabbii duroomsa. Kanaaf addunyaa rabbii fidaa rabbii fixaa ni dhuftii ni dhumtii beeki. Atilleen obboleeyyii tiyya nama addunyaa si faarsu jala hin deemin hin jaalatin. Nama ammoo rabbiif jecha diin qabattee jaalattu harka lamaan hin jabeeffadhu.